Abadan. Ta'anii midhaan nyaachuun Abadan. in Danda'am. danda'ama. Danda'am. Akka keenya kanatti osoo hojjetanii baay'ee guddaa raayitiin irraa qabdu. Itti haadha kee biraallee baay'ee qabdani. Ani immoo jiraaroon baadhaa. Iyyan immoo muka guddicha tokko baatti. Bar akkas ture. Baadiyyaa keessatti yeroo biyya jirru noggaa keetii kana ciraaroo guurree warranneen maatii keenya ittiin biddeen tolchatu ittiin waa ittoo daffisu waan hunda hojjetu jechaadha. Gaboota guurraa fi ciraaroo guurraa fi wanti nuyi guurraa hin jiru. Ani sinii guureen beekuu kunoora irra tokko jettee jammarte bageeta dhabe dhugaa rabbi lafaan innaa maal abbo gaarii dhuma eeggachuu wayya. Gaarii neesaree akkatti seenu qaba. Maal seena? Dhugaan seenu. Seena suutadhaan Akkatti si karaa seenu nuun qabu. gaariitu karaa seenu dhabe malee gaariidhaan affeessisa jiran. Eruuttaan kadhachaa jirasi. Gaariin akka seene jiraan ciraaroo kana guutu. Akka seene ciraaroo kana guuree walti irra godhata tura. Walitti irra kaa'uudha. Faayida dhabe rabbisi kisi. Bakki jiru wara kana soollee makiinatti ta'a. Araballoo. Ni dhabe dhugaa. Isa yugateetti duwwaattan baadhee jira. Ani jiraaroo. Sheekee ballo. Maal goggodaa talatti jettan. Arada fi ndabbara. Maal tu Sooti qatarratti ka'ee. Waaq. Sportii maal sitti gaa? Achi ilaa kastilanda. Jiraaroo waadde lala. Gaashee lafaan dhoofte. Nan dadhabe rabbi. Viidiyoon gadda hojjedhe tokko gubbaarratti waan baay'ee nagarrame tokko jira. Koomentii isaanii ilaaleen kolfee koomentii keessattuu nama tokkorra waan hin caalle jechaadha. Nagaan siniif haa ta'u hordoftoota chaanaalii kootii ashama harkee fuunee akkam jirtu nagaa keessanii nagaadha obboleettiin keessanii viidiyoo kana laayikii godhaa siniin jedha. Maafan nufi seetan waan jette takka tolaa. Amma naafuu araba waggaa meeqa ta'anii deebi'anii immoo ciraaroo keessa maal keessan dhaabatanii jettee deebi'anii immoo qo'anan jedhu Itoophiyaadha bar biyyi keenya malee biyya arabaa miti bar. Namoota akkasiitiif koomentii keessan nan kaaseeyyuudha garuu dileetiin godhee maaliif seetan? Fakkeenyaaf Itoophiyaa keessaa baanee kanuma baqqalaa mucaan kee hojjettu kana hojjettaniitiin keessaa baatanii warrattaniiti gara biyya arabaa deemtan malee kallattiidhuma manyuu elektiriika irratti toshattanii baqqaashoo haala mijataa keessatti eessaniituma gara biyya arabaa nanne erga haala mijataa iddoo mijataa biyya bakka mijataa qabaannee maatii kana biyya arabaa deemnare. Nagarrame garuu jechaadha dhugaa dubbachuudhaaf innaa odoo warri biraarree warri biyya biraa yookaaniif immoo jiramitiiree warri biyya guddateellee akkas jedhanii gaariidha. Nu immoo biyyuma keenyatu akkana ikoonoomii keenyatu akkana siniin jedhamee gaafa gara biyya galtan waan isin hojjettanii ilaala. Yoo mana gaariis qabaatan dirqama muka bituu waan tokko tokko si gaafata. Mana gaarii namni fooqii ijaare hin jira jedhee yaadu jechaan fooqii namni ijaare hin jiru sababiin isaa waggaa meeqa biyya arabaa teessanii fooqii ijaarrachuu hin dandeessan mukuma akkanaa kanan keessa mattanii garafattanii leeshoo godhattu malee jechaadha. Kanaaf warroonni akkasittiin akkanatti hojjetu gaafa biyya galan kana hojjettaa jettani hojiin tuffadhu ani waan barbaade maan taane wanni namni tuffadhu takkaallee hin jiru. Meesin immoo galtanii otoo birrii miliyoona meeqayyuu qabattanii galtanii sim jettanii ittiin teessanii maal hojjenna fataa ittiin jennattanii guyyaa lama isin harka hin guuttu. Gaafa isin harkaa dhumte deebitaniituma ciraaroo kana guurtu jedha. Ani harkaa dhumte ciraaroon guurre kinoo ani muka yaanan bitadhe dallaadhaaf yookaaniif immoo qoraaniif hin bitadhe jechaadha. Qoraan maaliitiif bitatte yoo jettanii elee fayyadamaan elektiriikii hin gashanne jechaadha. Sababiin isaa bootaa keenya qoxaariin hin geenye waan ta'eef kanumaan fayyadama.
Ela itti fayyadamu kana moonyu keessa laaqacha keessa kan galee na fayyadama malee kan akkasittiin biyyatti lafatti tosha sana miti jechaadha. Garuu jecha koomentii nama lama sadii nagarrame kanarratti dubbachuu barbaade baadiyyaadhuma keessaa baatanii Itoophiyaadhuma keessaa baatanii har'a biyya gaarii yoo jiraattan gaazidhaan yoo hojjettan akkasuma seenaa Itoophiyaa keessatti kunu birrii meeqa bita seetan birrii 4,000 bita jechaadha. Mukuma tana fakkeenya mukuma balallee qoraan tanayyuu birrii 4,000 5,000 10,000 hin gaddayyuu bitanii jiru jechaadha. Isuma kana 10,000 bitatu birrii 10,000 irraa farqa hin qabdu yoo ta'e immoo kisaaraadha iyyuu isiniin jedha. Isa iyyuu immoo deemtee waa xiqqaan sira hojjettee ganaa bitatta. Birrii qoraanii akka Itoophiyaatti kamittuu bobeeffamaa faashina miti haaras miti isiniin jedha. Har'a akkas jettan kana of eeggadhaa. Innaa hordoftoota chaanaalii kiyyaa mucayyoon kiyya kun akkana qoqqorophistee akkuma kiyyaatti isheen illee baay'ee hojii jaallatti isiniin jedha. Maaliif hojii hin tuffattu isheen illee barte jechaadha. Maadaamummaatti waan biraa deebiif shubbisa immoo shubbisa faarfannaa shubbisti malee waan biraa immoo hin jettu joo. Gizee tokko tokkotti fiddi malee isiniin jedha. Kanaafuu loleen immoo guddisaa jira homaa miti dhoowwan jira waan kabirraa akka ishiin keessa hin galle nan dhoowwan guddisa isiniin jedha qonxuuxeen guddisa. Hordoftoota chaanaalii kiyyaa warroonni waan akkasii jettanii dhiisa isiniin jedha. Akkuma biyya keenyatti bullaa akkuma keenyatti bulla isiniin jechuun barbaada. Waan dhaggeeffattaniif isinillee galatoomaa hiyyoo isin mufachiise immoo dhiifama isiniin jedha. Nama lama nama sadii gubbaarra dhaabattee maaf jecha yoo jettan jechaadha. Jecha badallee hin dubbanne sababiin isaa akkuma biyya keenyatti akkuma kaleessa keessaa baanetti bullaa lakkii dhiisaa'ii akkana jecha namaan hin jedhinaadha malee jecha barbaada yoo jettan kaayyoon koo kaayyoodha waan ta'eef waan hojjedhu beeka waan godhu beeka jechaadhaan. Akkasii waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa baay'ee sin jaalladha. Yeroo gaarii turtii gaarii baay'ee.